Dafii naa kootu si jalaa maraadhe Itaalem. Si jalaa maraadhe si jalaa machaa'e. Si jalaa machaa'e. Ashamaa ashamaa kabajamtoota hordoftoota Diidaa Tube, akkam jirtan? Fayyaa jirtanii? Nageenyi Waaqayyoo bakkuma jirtanitti isin bira haa ga'u jechaa ta'u, obboleewwan kiyyaa isin hunduu kan biyya Europe keessa jirtan, kan biyya Arabaa jirtan, kan biyya keenya keessa illee, biyya Oromiyaa Itoophiyaa keessa illee jirtan, isin hunduu bakkuma jirtan nageenyi Waaqayyoo isin bira haa ga'u jechaa ta'u, obboleewwan kiyya nagaa jirtanii? Anilleen nagaadha, Waaqaaf galanni haa ga'u isin jedha. Tole egaa obboleewwan kiyya, har'a gudiin ta'e. Maalidha gudiin kuni? Abjuudhaan Itaalem nan arge kaa, obboleewwan kiyya, nan arge. Abjuudhaan argeetu jechuudha. Mee viidiyoo kana isa dhumaatti ni ilaaltanii ittiin bashannantan, ittiin bohaartanii, achiin booda namoonni lamalleen moo dubartiin sadii afur akkatti naa bilbilanii si jarajjanuu naan jaan kaa. Maalidha bilginnaan akkanaa kun? Gaariidha? Didittiin baalatti gaariidha be. Kanaafuu wanti akkanaa kun dhorkaadha. Forbidden jedhamaa ture. Jirtanii fayyaa jirtanii obboleewwan kiyya? Bareen immoo akka kanaa ololoqnee jirra. Haga isheen dhuftutti nu immoo jechuudha shaayii dhugnaa, ala baanaa, kaaffee teenya hiriyoota keenya wajjin yeroo tokko hoteela, yeroo tokko bunnaa beetii, yeroo tokko kaaffee jennaatu jechuudha ni bashannanna jechuudha obboleewwan kiyya. Kanaafuu isin hunduu akkam jirtan? Fayyaan keessan nagaadha? Jirra, galanni Waaqaa gayu. Akka tasaa ta'eetoo boru yoo Rabbi jedhee jechuudha haadha kiyya bira nan deema. Mee haadha kiyya prankiin godhee nan yaala. Prankiin godhee nan yaala. Prankii kana isinitti hin himu, yoo Rabbi yoo natti tolu nan deeme nan yaada. Isin hunduu haga Itaaleen dhuftutti jechuudha nan irraanfatinaayi, na cinaa dhaabbadhaayi, nan gatinaa. Oromoo wal bira dhaabbatti mitiire, wal malee maal qabneedha waan ta'eef, nu hunduu bakkuma jirrutti jechuudha maal goona, wal bira haa dhaabbannu isin jedha obboleewwan keenya. Kanaaf mitiire, kanaafuu mee viidiyoo hojjedhe tokko hin jira, ittiin bashannanaa, ittiin kolfaa, ittiin bashaqqaxaa, bashaqqaxuun gaariidha. Ishii kana waan biraa wanti hin jiru. Wanna irraa fi subscribe fi share, like gochaa tomee na hordofaa isin jedha. Ciao. Itaalem. Itaalem. Alo, alo, Itaalem. Yaaddoo keetiin buleen jira. Itaalem. Nutu. Ay, güey. Itaalem, maalo, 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 maalo jalaa baddee akkatti, maalo, maalo. Kophaan najjasaa jira Itaalem, maalo dafii naa kootu. Etu. Baala baala baala, micammarachuuf taa'e. Micammarachuuf taa'e jiran. Baala baala, qullaa deemaa kan micammarachuuf taa'e jiran. Baala baala, ni kolfaan ajjeese. Ay Itaalem, ay Itaalem, ay Itaalem. Maalo, maalo, maalo. Kophaa kophaa taanu akkatti nama jibbisiisaa? Akkati nama rakkisaa? Abjuu keetiin du'uu kiyya dhugaa. Jaalalli akkatti nama machiisaa? Akka nama haraqee dhugee kan ta'e maalu? Akka nama haraqee dhugee. Akka nama farsoo dhugee kan ta'e. Maalo maalo. Itaaleen hojii kee nyaadhu. Abjuudhaan sa'aatii 24 keessatti yeroo sa'aatii 24 as yaada. Sekoonditti yoo lakkaa'amu meeqa? Mee nan bilbilaa fi ganaan ji'a tokkotu jira. Ji'a tokko keessatti yeroo sa'aatii 24 ishee abjuudhaan laala. Sammuun kiyya akkatti akkatti digirii seelshiyeesii 180 akkatti jechuudha. Sammuun kiyya nama raate. Hello. Itaalee mukkaa kiyya. Bareedduu kiyya. Damma koo mi'ooftuu koo mi'ooftuu akka damma. Ni mi'ooftaa ni mi'ooftaa bee dhugaa. Abjuudhaan amma si arge sin arge abjuudhaan. Dhuftee too didhitti maaloo maal taate na jalaa naan jette. Yoon ka'u garuu tiraasitu lakka na waliin haasa'a. Tiraasii? Ati achi irraa tiraasii taate natti dhufte. Tiraasii taate too natti dhufte jechuudha. Maal ta'a ishee? Itaalee mikkoo ka'i. Ati ayi itaalee miyyee. Itaalee miyyee bareedduu akka damma. Lakka namni kan akkatti wal yaadu yoo walirraa fagaate jechuudha. Amma naa galaa. Amma ishee amma akka ji'a tokko turee miti torban lamatti gad deebisi bakka. Eeyyeen torban lamatti gad deebisi. Sammuun addaan na dhooftaa. Sammuun addaan na dhooftaa bareedduu kiyya maaloo maaloo taale. Dhugaa si malee jiraachuu hin dandeenye bee akka akka du'aatti si jaaladha. Amma maraadhetan irriba utaalee ka'e dhugaa. Ilmi namaa akkamitti akka kara tiraasitti jijjiirame tiraasii akka tiraasiin hammadhee tiraasii hammadheetoo tiraasitti natti haasa'an akka bareedduu koo didhaa kee jettee na hammatte. Yoo riba baannanu lakka tiraasitu natti haasa'a. Maaloo dafii naa kootti si jalaa maraadhee taale. Si jalaa maraadhee si jalaa machaa'ee. Si jalaa machaa'e. Akka nama haraqee dhugee tan si jalaa machaa'e bareedduu kee lakki torba ji'a tokko turee torban lamatti gad deebisi yoo ta'u baate maal dhufee tas fudhee didittii bira qalliin akkanaan jiru. Inshallah inshallah kun safuudha safuu ennaa tira safuudha qalli akkanaa dhiise hin qoosin natti. Tola intala tiyya. Tola intala wadaajoo jedhe namichoo namitti. Tola intala wadaajoo qalbii akkanaa dhadhaabii taalemi. Dafii kootti dhugaa dafii hojii keessa naan fixiitii dafii naa kootti. Si jalaa maraadde. Sitti himee miti yeroo dabarte yuutuubii kabajamtoota kiyya fuulduratti osuma si yaadu si yaadu osuma si ilaalu si yaadas hin jedhee bee. Kan addaan baasuu diddaa. Kan addaan baasuu qabde. Kanaafuu amma dafii naa kootti ishi. Mwah! Mwah! Bareedduu kiyya. Ara si malee an dubartii biraan laalu? Qalbii akkanaa dhaabinarra. Si malee akkamitti dubartii biraa laalu? Ani na namattu? Didittii bira qalbiin akkanaan jiru ani siif nan amanu. Aga dhumaatti si amanama dhiisu waa'ee kanaan waa'ee kanaan cannaqamin. Halkanii guyyaa waaqa sii kadhaabe atis naa kadhadhu. Callistee toorrii bakka hin rafin. Naa kadhadhu. Wala jajjabeessinu eeyyeen akkasii galatoom ishi. Ciao. Jiini kun akkam ture? Ara cinqii! Ara cinqii! Cinqii dhaabe ijoon obboleewwan kee cinqii dhaabe. Sammuun kee akka digirii 180 akka lafaan na dha'uuf ta'a. Mee mucoon tun immoo gizee 8 biskoolii goote bilbiltan dura. Hello. Zab. Hello Zabiba akkam jirta? Jirta jirta Bijaayyoo. Galatoom waan dinqisiifatteefuu galatoom. Piraankiin keenya gaariidha. Baay'ee jaalattee jirta jechuudha galatoom. Isheen ji'a tokkoon booda dhuftee akka. Oga ishiin hin jirsi janajjanuyi. Dubartiin teenya immoo dubartiin baranaa maali? Maa ijji keessan akkatti babal'ataa? Kun safuudha. Dhugaa safuudha qallee akkanaa dhaaba. Ciao ciao qallee akkanaa dhaab ciao. Foo. Ani qaalii si seena jedhee amma itti meetoo deebi'ee dubartiin biraa akkam turte? Hello. Dhiifama dhiifama akkam jirta fayyaa jirta? Dhiifama dhiifama akkam jirta bareedduu Oromiyaa? Jirta? Jirra galanni waaqa haa gayyuu wandimuu jira? Jirra an dhufee jira. Ayyee ayyee mee qoy bulantuun si bilbilaa amma dhimma tokkorran jira. Okay, albalam dokke. Okay, ciao. Push happy. Tokko, lama, sadii, afur, 50, 600, 700, 800, 1000, 5000, 6000, 100 miliyoona 200, miliyoona 600, miliyoona 102,000, biliyoona tiriliyoona 56 kuma. Amma jechuu karaa kaaffeen deemee ta'u nan bashannanaa fataan jedhaa haga isheen dhuftutti jechuudha sammuu kiyya jechuudhaaf qulqulleessuun qaba. Mitiiree obboleewwan kiyya. Bareedummaan nu bira jira. Itti bashaqqaxxaarra immoo. Bareedummaan na bira jira. Bareedummaan na bira. Kan bareedee maayoo gaba. Asitti immoo looshiniin hin jira. Harki keenya akka hin daalachuufne maal goona? Bashaqqatuu qabna ijoollee. Looshinii qaama keenyaaf gaariidha. Qaama furdisaa yoo barbaade, qaama hin bahin furdisaa, qaama hin bareechuu barbaade. Bakka faranjii fakkaannee jira, cululuqnee jira. Duratti jechuudha dhugaa baay'ee rifadhe. Jechuun abjuu keessan ture. Tiraasii amma dheeta rafee tiraasii keessa abjuudhaan haati manaa kiyya hin dhufte gaa. Nan qaanee. Bilbila yeroo lama bilbila si jedhe diditti si jedhe maali qalleen akkana? Kam narraa bareedee miti yoo laaltan?